Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Durarratti arraan tanaa ergaa gabaabaa tokko qabadhee dhufe. Ergaan kiyya kunis Tawbaa ja'a, mata dureen isiidhaa Tawbaa ja'a. Tawbaa jechuun gama Rabbii deebi'uu jechuudha. Akka ulamaa'iin gariin dubbatanitti tawbaan jechuun dirii kamirraa illee tahu gaabbanii gama Rabbii deebi'uu jechuudha ja'an ulamaa'iin. Ulaagaaleen yookaan immoo sharxiileen tawbaan itti guutamtu, sharxiin tawbaadhaa namni tawbaa gama Rabbii deebi'u dirqama waa sadeen kana qabaachuu qaba. Waa sadeen keessaa inni duraa namtichi dilii hojjate irraa guutumaan guututti dhiisuu qaba. Dilii hojjatte san guutumaan guututti dhiisuu qaba. Gama Rabbii tawbaa deebi'uudhaaf inni duraa dilii hojjatte san ta tana dura hojjattee dabarsite gootan guututti dhiisuu qabda. Inni lammataa immoo dilii duraan hojjatteef waan duraan badii duraan qabdu saniif gaabbuu qabda. Inni lammaffaa, inni sadaffaadhaa fi ka dhumaa ammoo gara fuuldurattis dilii akkanatti akka hin deebine murteessuu qabda, lubbuu teetitti himuu qabda jechuudha. Ulaagaalee sadan tanarraa yoo waan takka hir'ise tawbaan isaa ka irraa hin qeebalamne tahaa ja'an. Rabbiin akkana ja'a Suuratul Nuur aayata 31ffaa irratti: Watuubuu ilallaahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun. Watuubuu ilallaahi jamii'an, cuftummaan keessanuu gama Rabbii tawbaa deebi'a, ayyuhal mu'minuun, yaa warroottan Rabbitti amantan, la'allakum tuflihuun, akka milkooytaniif. Ammallee Rabbiin Suuratul Huud aayata 3ffaa irratti akkana ja'a: Astaghfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi, Rabbii keessan irraa araarama barbaadaa, eegasii immoo gama isaa tawbaa deebi'aadhaa ja'a. Ammallee Rabbiin Qur'aana isaa keessatti: Yaa ayyuhalladiina aamanuu tuubuu ilallaahi tawbatan nasuuhaa, Yaa warroottan Rabbitti amantan gama Rabbii tawbaa deebi'aa, tawbaan sunuu tawbaa qulqulluu taate. Hadiisa keessattis hadiisa Abaa Hureyraa irraa odeeffame radiyallahu anhu qaala, ni je'e Abaa Hureyraan: Sami'tu Rasuulallah sallallahu alayhi wa sallam yaquulu, nin dhagahee je'e isaa je'u ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam: Wallaahi, ani Rabbitti kakadhe, astaghfirullaha wa atuubu ilayhi fil yawmi akthara min sab'iina marra. Ani kuni wallaahi inni astaghfirullaha, ani Rabbirran araarama barbaada jee ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, wa atuubu ilayhi, ammallee gama isaatiin tawbaa deebi'a jee, fil yawmi, guyyaa keeysatti, akthara min sab'iina marra, yeroo 70 caalaadhaan gama Rabbii isaa deebi'uu, gama Rabbii kiyyaa deebi'aa jee ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam caalaan nama hundaa kan dilii gurguddoo irraa eeggamanii fi kan ammoo diliin xixiqqoon isaaniif dhiifamuu wajjiin guyyaa guyyaan yeroo 70 caalaa gama Rabbii araarama kadhatanii eegasii immoo tawbaas Rabbiirra barbaadan. Isaan tawbaa Rabbiirra barbaaduun, guyyatti yeroo 70 caalaa Rabbiirra barbaaduun isaanii kuni hawaasa keessatti miirri tawbaadhaa akka cimee akka gabbatu taasisuu mul'isuu isaaniiti. Egaa obboleeyyan Islaamaa, ka ergamaan Rabbiituu sallallahu alaihi wasallam guyyatti yeroo 70 caalaa gama Rabbii isaanii deebi'an. Nuti hoo yeroo meeqa guyyatti, yeroo meeqa Rabbii keenya gara isaa tawbaa deebi'u jira? Yeroo meeqa araarama isaa gaafachuu jira guyyatti? Irra caalaan namaatu ergamaan Rabbiituu sallallahu alaihi wasallam ka badiin isaanii gurguddoo hin qabne, dilii xixiqqoon isaanii immoo kan Rabbiin isaanii dhiisu wajjin tara 70 gama Rabbii deebi'uu ture sallallahu alaihi wasallam. Anii fi ati hoo eessa jirra? Rabbiin nama gama isaa araarama kadhateef ni araarama. Dilii fedhellee tahullee ni araarama. Rabbii araarama nuu godhu kana arkannee nuti akkamitti gama isaa hin deebine? If yaadachuu qabna. Rabbiin akkana ja'a Qur'aana isaa keessatti. Qul yaa ibaadiya alladiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnatuu min rahmatillaah. Rahmata kiyyarraa garaa hin muratinaadhaa ja'a. Waa hundaa'uu isiniifin araaramaa nuun jedhe Rabbiin. Nuti akkamitti jecha isaa kanarraa waan takka fudhachuu dhabna? Saniifuu gorsa kana isiniif himuun duratti ani lubbuu tiyyaafin dhaama, ana ta isinii himtee fi isin ka na dhaggeeffattan hundaahuu nama irraa fayyadame Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.